اوكي طيب بقى باكيتي طيب ما شاء الله ما شاء الله يا فامي شاخ جو خجابو ربي نمسمر كيف إنا لله وإنا إليه راجعون لا إله إلا الله محمد رسول الله وي أبو أتكلم لا سدرا بنات دبين تيسنتو نو إبديكم أكنا ما والمرتين تروفيتك والبيتن جران أنا ونبي نسا ما والله جامي ولين بين نفسه والله ولين بين ما ورسا سالو ترى أنا ما كان فتيستو أكمل فكري تيسن أنا الدكتور كذا والله أنا ركض جالت تيسن أنا دفسيت والله لازم والله إيه ما لوركانو انت في نفسه إسن جالة تيسن إذا جالة كتسن درا دم بتيتو ستنا دوجرا فكنت سنتان إسن في لك عمد سيرني بيتني متي سرتي مالي تري مالي انغرو سجلان تورين التيميمي haga kudhanii silakkaa akkana jetteet ijaateetin ija isaa laalta ishi xiqqasho waan kanarraa ijatee laaluu qabne nuti xiqqasho waan kana ibsaa xiqqasho waan kana firaachisiisi jirre xiqqasho oloyisi dubbuyye oloyisi eewwa iyyarra hangaasitti bakka maalu finge bakka ni mul'ata annan agara waan ta'eef ati ija ishii keessa laali ishi dhageesse waan biraa Itaan leen amurra ture ibsaa xiqqolsiisi jiru ati ija ishii keessa seenuu barbaadde asumarraa laali obboleessa kiyya waan biraa maal goota hiisite bakka ni gaa laale sigale akkana dhisiira ya numara malee sii miti beekadhu okay taaka laala ijashii ijatee keessatti laalta ijatee ija isaa keessatti laalta bareeddu odoo libsanne yoo dhugumaan dandeettii qabaatteeti sigale kofluun minaamination dhoorgadha اوكي واي dhoorgadha kofluun minaaminationiin anaga kudhanii lakkaa'ee waan jirtu siniif hin himaa ishee namni kun okay taaka eegaluuf hin deema taaka lama sadii afur shan jaha torba saddeet sagal kudhan okay wanni keessa kun konfuus nu godhe bro ati maraata dhaasi akam maal godhe komantii ilaalta ishii ilaalin siin jeeni iyyasii keessa hoo iyyuma sii keessa laalaa dirreen ija ishii keessa ilaalutti jirta moo komantii ilaalutti jirta لا فلا لا جر iyyasii keessa laalaa لا فلا جر okay rakkoon qabu mucaan si jaalate tariin beekan wanni keessan kun na dhibde immoo na dhibe okay hogaa kan laalu milyoon biltiidha sii galee akkaataa itti waa laalan isni beekti ati immoo bobbaadha mee annan galchu kaa dhimmaa fe garuu sirra ishii jaayila beekana fakkaatti dubbisime wal baradaa taagiti واي salaam alaikum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ijoollee isaati أجولي قرسومي eessa jiraata سومالان دين جرادة magaalaa tam مقالة أرقيسة okay dhaloonni kee gursumii ايه قرسومي هاتيو ijoollee harreenis ايه سجرات تمام
Soomaal waan jiranis. Okay, Somalia keessa. Maqdishoo. Okay, mashallah. Maqaan kee ka dhugaa. Maqaan kiyya faamidha. Okay, barnoota gaarii. Ibsaan ka jiru zamana ammaa kana beektaa jaartuma namaatiin miidiyaa kanarra jira akka miree xiqqoonatti ulfaattee waa'ee mucaadhaa. Gaafadhu rakkoon qabu. Jaartii namaati immoo akka miree akkuma meeshaa hidhatte kanaan humna Maal shakkisiiftee jaartii namaa zaata namaan miidiyaa irraa gooti galtee jaarsa bira jirti. xiqqoonatti ulfaattee waan. Maaltu sitti ulfaati? Maaliif seenta yoo sitti ulfaattere? Jaartii namaatii miidiyaa irra jira eega beekte maaliif ol seenta mana ibsa abbaa jaalala? An kana wayeen ol seenee wayii tanaaf hin ol seenee rakkoon qabu baay'ee. Namni keenya kun karaa argee kun wal arrabsaatu wal baree wal jaalataa beektanii. Jara keenya akka biratti hin fudhatana. Jaalalummaa akkatti lolan sii galee haasuma jaalalaa tokko nama karaa keenyatti. Jarri kun akka isaan hariiroo isaanii waliin cimsataa deemu jiru isinii galaa deema malee akka wal lolaa jiru akka isinitti hin fakkaanne jechuudha bareeti. Na akkanuma qaayiduma nama keenyati. Baay'ina nama qabu baay'ee bakka wal barnoota gaarii. Bro. Okay, waayee. Ibsaa gala toobeetillee. Follow ol gootanii. Follow ol goonaa. Lakkii waan biraa wal gootanii. Follow ol godhaa re'ee dura. Follow ol goonaa Follow ol goonaa jaas. Ibsaa garuu jalqaba irraan sumaa jeetiin akka babbareedee dhufe beekte garuu haati na qooddeef jeeti man hayyame garuu. Jalqaba irra sumaan jaaladhe an torba. والله لازم إسنين قلتوزن متى ميو ما نرى فتة أنا ما متي ما bara osuma feetu disgaal godhuu barbaadi bara. yaa siisa soosuu barbaade enerjii siirraa horatu barbaade nuti amma xinxalloonni jaalalaa kun rakkoon qabu beektaa. yaa kanaafuu foloo godhi barreessee fi bakka takkaa jirtanii jiru achittis gaafadhuu jiru bakka irra wayyaa gaafadhuu dalagas wal gaafadhaa siigalee walitti dhiyaadhaa wal baraa ijoollee biyya. Ibsaati kun gabaabdu malee. Bro haadhan kutingaa maraataa oguman duras erguu akkati maraataa taate bakka tasgabbaa'ee ishee. Follow godheen jira bakka. Okay, follow godhi bas khalaas khootu follow deebisiif bareedu deebisiif nama uffata aadaa uffate waan takka jechuun dandeessan adadhe gaafan akka tasirraa fide shakkooyyee taan dhiise taawwan ijoosan waan ijaadadhuufi dasna jetti namoonni hambiseef biroo bareedaa keenya jalattoonni xiqqashoo afaaniin dadha'itaa keessumaa waan babbareessitu faajeetin gassi buuse ishee hambise malee ishee si jala hambisuu kiyyaa miti ishee sana follow godhaa waan ajaa'ibaa na yaadachiifte waan ta'eef hunda jirtan follow godhaa immoo irra caalaatti warra uffata aadaa uffattanii akkatti kabajaan isin mala nama isinirraan dhoorgaa isin jaaladha aadaa ofii beeksisuu maalummaa ofii beeksisuu aadaa teenyaan si beeknaa saniif gise jechuun asirra si argine shaashan baajannee si bira ol seenuudhaaf kabajaa fi jaalalaan akkana babbareennee si dhufne akka galatoomuu fadu wallaahi ani tanaafin hagumaa fi aadaa tanaa laffaate foloo asii godhan jeeta si hambise malee mucaa keessa wal dubbisaa mucaan si barreessee jira ammaa booda laaltaa dhiise. Hundi keessan foloo godhaa namni dhibba afran ajjirtan kun foloo godhaa gamii jirtan foloo godhaa akka namni biraa mooraalii uffata aadaa uffatu godhaa deemtan jechuuf akka faaxoochi cimtu deemtan. So akkam jettan dafaa godhaa. Galatoomii dhugaa nama dhibbaaf waa'ee qofaa godha. Hedduu takkanaa galatoomii. Yaa akkasii mucaa dubbisii wal bariini akkasuma guyyaa alada dhufufaa torbaan sagantaa qabannee uffata aadaatiin shaashambaa jennaa bifuma kana yoo akkasitti deddeebitanii uffattan uffata aadaatiin isin taphachiisaa jechuu barbaadate ishee. Okay, akka ajaa'ibaatti qophiin goonaa rakkoon qabu anaa fi mucaalleen keessaa walii galle jennaan hamdii akka ajaa'ibaa si dhufnaa. Abshir. Shaashambaa jennee si deebina hundumaayyuu. Akkasitti akkana laal akkatti fuula gammachuutiin hoggaa adda baanis akkasitti adda galchuudha. Qofanatti hin dhufinaa yoo wal taatan qofanatti hoottaa ishee. Lambara arrabaa keessan jirru lambara faaruu gammachuu fi hawwii namaa yoo ta'e malee nuti hin qabnu kana. Akkasii baqaa keessa walitti dhufaa halkan gaarii si hawwa ishee.